Malaammaltummaan gochaa qabeenya mootummaa saamuu fi aangoo faayidaa dhuunfaaf oolchuurra kan darbe sirna haqaa laaffisuun seera maleessummaadhaaf balbala bana. Yeroo namni seera cabsuun faayidaan argamuu danda'a jedhee yaaduu jalqabu ammoo olaantummaan seeraa gaaffii keessa gala. Haala kana keessatti walqixxummaan lammiilee ni miidhama, haqni ni dhabama, yakkii fi gochi seeran alaa babal'achuun biyyis ni diigamti. ሌብነት ሳሎን ቢገነባ ቤት አይገነባም፣ ቤት ቢገነባ ሀገር አይገነባም፣ ሀገር ከሌለ ደግሞ ቤት ብቻውን አይቆምም። Hanni yoo goorduba ijaare mana hin ijaaru. Yoo mana ijaare biyya hin ijaaru. Biyyi yoo hin jiraanne ammoo manni qofaa isaa hin dhaabbatu. Itoophiyaan yoo hin jiraanne ammoo gamoon kee qofti qofaa isaa onaadha. Amma gamoon keessa jirru ji'a 6f osoo cufame, osoo namni seenuu baate, onaa ta'a. Kanaaf bareedinnii fi kabajni gamoo kanaa nuti itti tajaajilamuu keenyaadha malee gamoon qofaa isaa hiika hin qabu. Qofaa keenya ijaarrachuu osoo hin taane haala biyya ijaaruu dandeenyuun deemuu qabna. Yoo kun ta'e jijjiiramni ni dhufa. Hojiin fuula duratti cimnee irratti hojjennu tokko hanna ittisuu irratti. Eenyurra akka bu'u hin beeku. Eenyurra illee yoo ta'e garuu tarkaanfii cimaa kan fudhannu ta'a. Jiraattonni magaalaa Finfinnee AMN Plus Sagalee Dhalootaaf yaada kennaniin malaammaltummaan gochaa jibbamaa kallattii garaagaraatiin biyyaa fi dhaloota miidhudha jedhan. ሙስና ማለት በጣም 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 አስጸያፊ ነገር ነው። Malaammaltummaa jechuun gocha baay'ee jibbamaa ta'eedha. Biyya kan hiyyoomsu, dhaloota kan quucarsuudha. Kanaaf hawaasa birattis fudhatama hin qabu. Tajaajila bilisaan argannu tokko maallaqa baafnee bitachuun sirrii miti. Jireenya biyya tokkoo, biyya waliin qabnu, biyya waliin jiraannu keessatti namni tokko saamaa yoo jiraatu, namni tokko immoo akka garbaatitti jiraachaa jiraachaadha. Kana jechuun galii uummata, galii biyya kanaafillee ta'uu dhabamsiisa. Tokko lammaffaan dhuunfaadhaan of soorudha. Mootummaan gochaa dhalootaa fi biyya miidhu kana xiqqeessuuf sochii taasisaa jiru kan dinqisiifatan jiraattonni kunneen, keessattuu gama teekinooloojii babal'isuutiin hojiin jalqabame cimee itti fufuu qabaa dhaaman. Inteenyi mootummaan halkanii guyyaa malaammaltummaa balleessuu irratti halkanii guyyaa yeroo baay'ee wantoota baay'ee irratti hojjechaa jira. Akkuma dhagaa jirru social media irrattis baay'ee dhagaa jirra. Adda dureedhaan mootummaan hojjechuudhaaf dijitaalaan illee, fakkeenyaaf kan akka masoobii kan jennu kun gaamma malaammaltummoota kana balleessuu keessatti gahee olaanaa qaba. ከቴክኖሎጂ ጋር ሰዎች እንዲገናኙ አሁን መሶብ የተፈጠረበት Namoonni teekinooloojiin akka wal baran taasifamaa jira. Fakkeenyaaf masoobiin hojiirra ooluun jijjiirama guddaa argaa jirra. Gara teekinooloojiitti dhufaa deemuun mataan isaa malaammaltummaa hir'isuuf tarkaanfii guddaadha. Teekinooloojiin tajaajila siif kennuuf akka namaa harka si hin ilaalu. Mootummaan kana cimsee babal'isuu qabaan jedha. Kan biroo seerri cimuu qabaa jedheen yaada. Hawaasnis gama isaan mirga isaaf qabsaa'uu fi eeruu kennuudhaan malaammaltummaa hir'isuu keessatti mootummaa cinaa dhaabbachuu akka qabu jiraattonni kunneen himaniiru. Uummannis maal gochuu qaba? Wantoota akkanaa, malaammaltummaa kana saaxiluu qaba. Callisee mirga isaa qarshiidhaan bitachuu osoo hin taane mirga isaa falmatee, mirga isaa falmatee, mirga isaaf dirqama isaa adda baasee beekee tajaajila argatu mirga isaatiin argachuu qaba malee maallaqaatiin tajaajila argachuu hin qabu. Tajaajilamaan tokko waajjira kam keessattuu mirga isaa falmatee qarshiidhaan bita otoo hin ta'inii akka nama tokkootti fayyadamee argachuu qaba mirga isaa. አሁን እኔ ባለሁበት በየትኛውም በሄድኩበት እታገላለሁ። Ani amma bakkan tajaajila argachuuf deemetti dhimma kanarratti nan qabsa'a. Hin qabsoofnu, hin mormannu, eeruu hin kenninu yoo ta'e hawaasni mataansaa malaammaltummaa babal'isuu keessatti gahee ba'achaa akka jiru hubatamuu qaba. Ministeerri Tajaajila Kominikeeshinii Mootummaa Federaalaa Innaataalam Mallasaa tibba darbe ibsa miidiyaaleef kennaniin mootummaan hojmaata badaa fi hanna hir'isuuf imala jalqabe akka itti fufu ibsuun, hawaasnis gocha seeran alaa saaxiluun mootummaa cinaa akka hiriiru dhaamaniiru. እነዚህ ብልሹ አሰራሮች Hojiiwwan seeraan alaa fi malaammaltummaa osoo hin bubbuliin hundee isaa gogsuuf mootummaan tarkaanfiiwwan gurguddoo fudhateera. Hawaasnis gocha seeraan alaa yeroo argu dafee saaxiluun gahee isaa akka bahatuuf waamicha kun dhiyeessa. Malaammaltummaa balleessuus ta'e hir'isuun hojii mootummaas ta'e garee tokko osoo hin taane walooma barbaada. ጉቦኞች፣ ሌቦች ባሉበት ሀገር ውስጥ ስለ ኢኮኖሚ እድገት ብቻ ሳይሆን አብሮ መኖርም አስቸጋሪ ነው። Malaammaltoonni, hattoonni biyya jiran keessatti waa'ee guddina diinagdee qofaa osoo hin taane waliin jiraachuun iyyuu rakkisaadha. Dhimma kana yoo tokkummaan irratti qabsoofne malee nu balleessa.